በጠራሁት ቤት ደርሶልኝ አላህ ቀጠሮ እግሬ ቢያንስብኝ ለጉዞ ክንፋሻኝ ለመሄድ በሮ በሮ። Ijoolleen keenya gaaf biyya arabaa seenan waa hunduu itti haara jechuudha. Dhaamsan isin dhaamu, dhaamsi kun obboleeyyan keessan karreef biyya arabaa seenan, obboleeyyan keessan karreef biyyoota arabaa keessa seenan akka jajjabeessitan, akka gorsitan, meeshaan akkamitti dhiqama, akkamitti walawwalama, akkamitti lafa gisee dhiqan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu? Nagaa keessanii fi keessanii jecha hordoftoota kabajamtoota kiyya, chaanaalii kiyya subscribe gochuu fi share gochuu hin dagatinaa isinin jechuu barbaada. Asumaan jechuudha, like godhaa, share godhaa isinin jechuu barbaada. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, akkuma beekamu ijoolleen biyyoota arabaa keessa jirtan rabbiin isin bira haa jiraatu. Dhaamsaan isin qabu ijoollee warroota reef haaraa seenanidha. Ijoollee warroota reef haaraa seenan kuni tokkoffaa gaafa dhaabataa oolanii, soomii oolanii, gaafa dhaabataa oolan dadhabanii rafuuf deeman. Meeshaa san dhiqan hin geessan, kushiinaa hin qulqulleessan jechuudha. Kuni akka tasaa warroonni sagalee kee kana dhageette yoo taate, sagaleen kee kuni qarqaarsa isiniif ta'a. Keessattuu ijoollee haaraa deemaniif jechuudha. Dadhabanii rafuu yookaan kushiinaa rafuu yookaan shinti beetii rafuu, waa hedduutu jira jechuudha biyyoota arabaa. Na mudatee beeka saraaha jechuudha. Maaliif isiniin jedha, obboleen kiyya, na mudatee beeka wanti akkasii jechuudha. Nuti gaaf biyyaa baanu hun hojjenna jennee biyyaa baana. Gaaf biyya arabaa seennu immoo wantoonni nu mudatan hedduu. Wantoota nu mudatan kanaaf immoo nuti dirqama of kennuu qabna. Akkamitti wanna nuuf raawwatame san, wanna baaneef san bakkaan gahuu qabna. Tokkoffaa mana arabaatitti tokko tokkoon isin hima jechuudha. Meeshaan akka jiruun dhiqama. Tokkoffaa meeshaa dhiina muluu jechuudha, kushiinatti kararamu hin beeytanii miti. Lammaffaa meeshaan sun hanga goggogee jedhutti kushiina keenya qulqulleeffanna jechuudha. Walumatti qabdee qulqulleessita. Gubbaarra doolaaba isaa, bakka wanta isaa qulqulleessitee, karaa qulqulleessitee, achiin gadi wanti irratti naqan maal jedhe hin goggogaa. Waan irratti goggoguuf, biffeedhaan wanna kanarratti waan goggoguuf, doolaaba kanarratti waan goggoguuf, achumaan ragaxxa ragaxxa sin dhibu jechuudha. Yeroo hundumaa akka qoshaashan keema gisee hojii hojjetu hedan kushiinaa gisee seenan bishaan irratti gajjigama, wanti garaagaraa zayitiin irratti gajjigama. Hamma meeshaan keessuun sii gogu ati doolaaba kee hunda qulqulleessite gubbaa isaa jechuudha. Yoo keessas kan jiraatu hin xaxxaradha. Isa kana beeka. Isa geessitee kaatee xaragattee walawwalattee geessitee ammallee lafa dhiixa. Lafa haga amma meeshaa san hin kaaftu. Lafa san dhiqattee geessitee goggoysitee deebiftee ammas maal goota sitti fakkaate? Kana raawwattee kaatee ammallee deebitee meeshaa kee kaafatta. Meeshaa kee guutuu doolaabatti galfata. Beekaa, kun barumsa ijoollee keenya asitti si osii barsiifna jedhanii gubbarra barsiisan keessan barsiisanii, beeka, gubbarra barsiisan ari'aata kan jirtii miti. Saniin goota meeshaa kee guutuutti kaafatta. Dhagaa isinii hima. Meeshaa kee guutuutti kaafattee geessitee raawwattee maal goota isintu fakkaata? Ammallee gubbaa isaa kanarra doolaaba kana wanta isaa maksalaa bootaa meeshaan duratti gobbiiftee jirtu san muluma kaaftee dhiixxee walaawwaltee goggoysitee kirooriksii xiqqishuu isi xaapha irra goota. Yeroo geessitee kaatu hin kaafta. In walaawwalta, kiroor hafuura isaa saniin hin xareeda. Ammallee deebitee carqii qulqulluu muchul gootee xareeda. Kushinaa kee qulqulleessitee gaafa baate gubbaa dhayxa. Rafuun hin jiru, beeka, amma sa'aatiin hirriballee akkaataa qaba. Uffata qabda. Takki uffata tokkoofta, takki uffata xabbaqta yookiin immoo cabsitee keetta yookiin immoo waan sirraa yookiin wanna ka'u kilaasii keessa seente check godhatta jechuudha. Gaafa kana godhattee geessite suhuuratti dhufa. Suhuura nyaatuu qabda. Akkanumatti zim jettee yaani nyaateetuma dhoodheetuma deebitee meeshaa sana akkuma argitu gootee rafuun hin danda'amu. Maaliif? Ijoolleen keenya hin beekan. Afaan keessanii ijoollee isinitti dhiyaatan afaan keessaniin gorfadha. Kana gootee wantoota gola kilaasii keessa jiran kaaftee, ka bakka tokkotti tapha ijoollee bakka tokkotti kaaftee, uffata yoo xabbaqte yookiin immoo cabsite doolaaba kee keessa galchitee, lijaa uumamuun bakka akka malaatitti bulan. Kana goosistee kaatee amma yookiin immoo shaaworii kee galta. Yoo geessitee dhumarra jechuudha. Odoo hin rafin dura yaadi. Odoo hin rafin dura shaaworii kee galta. Shaaworii kee galtee. Gara sufu yoo jarri si heeyyamanii hojii kee geessitee kan taate, dursa shaaworii galta. Shaaworii galtee kaatee, san booddee immoo gara hirriba keetii yookiin suhuura kee kan qopheeffattee. Namoonni tokko tokko mana tokko tokkotti, ani gizee san yeroo Katar jirutti, mana isaanii sanitti jechuudha, mana ture sanitti suhuurri baay'een barbaadan isaan. Bakka namichi Ramadaana keessa suhuura hagas hunda barbaadu namittiin hagas hundaa miti. Ana takkitti qofa akkan sobne. Ani geeffadhee dhumarra jechuu, dhumarra anatu rafa. Dhuma maatii anatu rafa. San godhee ka'ee maal godhe isinitti fakkaate? Suhuura kee fudhadhe, qaama kee dhiqee, shaaworii kee galee, suhuura kee fudhadhe, gara kilaasiitii yaa gala. Hanga sa'aatii akkas xiqqoo hin guggubaa. Achi booda yeroo sanillee ani yuutuubii madalagaa viidiyoo kee hojjetadhe, suhuura kiyya nyaadhee dhugee, bakka inni shaayillee danfifadhe jechuudha. Hojii sanatti gabbu'ee danfifadhee dhufee, suhuura kee shaayii burcuqqoo takkaa yookiin nuskaafee burcuqqoo takkaa akka hirribni hin qabneef malaan bulan jechuudha, akkasitti jechuudha. Yeroo sanillee viidiyoo kee killit godhee hojjetadha jechuudha. Ijoollee amma isin warroon afaan beekan, ijoollee afaan hin beekne dirqama gorfisuuni, dirqama barsiisuun nurra jira. Yoo mana manaa walitti dhuftan, namni gisee ammaa kana walirra deemee waa nyaata, gisee kana dirqama godhuu qabdan. Isin galee akkas isin jechuu barbaada. Hordoftootaf kabajamtoota kiyyaa, waan inni isin jechuu barbaadu kana. Kanaafuu yommuutuyyuu ijoollee keenya wal gorsaa, wal jabeessaa. Ijoolleen amma mataan hin dhukkuba, hin bo'anii, meeshaan akkasitti guddatuuni, bakka waa hunduu itti haaraa, lafti itti haaraa, manni itti haaraa, sahaa meeshaa kana akkatti dhiquun itti haaraa. Waan biraa dhiisaa, wallaa biyyuma keenya keessallee namoonni bakka haftaamonni, warroon haftaamii mana gaafa deemtanii argitan, asumattuu warra haftaamii bira an dhugumatti na ajaa'ibe. Dhiyoo kana jechuudha, bakka wayiin deemne, mana namaa gaafa deemu, bakka ani dhuguma Rabbii u'u jedhe. Iraabii warri qabeenya qabus akkuma biyya Arabaa sanatti jiraataa jedhe wallaahi. Maaliifi meeshaan likki kama Arabaa saniin garaagarummaan qabu, garaagarummaa takka hin qabu. Arabuma bakka Arabaan garaagarummaa takka hin qabu. Gaafa kana maal jedheen isaa jedhe, biyya keenya keessallee wanni akkanaa hin jira. Edaa mana hiyyeessaa warri kuni nama kuni numantu wallaahi akkas jedhe jechuudha. Maaliif ijoolleen sunniin isa mana sanillee sarratanyama jira. Garuu wayi sarratanyaan lama akka Itoophiyaa akka wannaa san hin jirtu. Haa ta'u garuu baay'ee ulfaataa mucaa sanitti akka kiyyatti laaleetumaan calise. Dhugaa Rabbii, meeshaan kun tuulamee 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 akkuma ka Arabaa sana likki ka Arabaatiin garaagarummaan qabu jechuudha. Waan akkanaattu jira isiniin jechuudha bakkuma hunda. Bakki qabeenyi jiru nyaanni akkasuma baay'ata, wantoota garaagaraattu baay'ata, akkuma biyya Arabaa sanitti jechuudha. Ani bakka namni biyya keenya illee edda akka biyya Arabaa sanitti ni nyaata, dhugaan isiniin jedha. Araba yookaan biyya Arabaa akkatti nyaata, biyya Arabaa akka nama waan biyya Arabaa qofti adda ta'e, biyya keenya keessatti illee ka qabeenya qabu akkasumatti cifcif godhee nyaata, akkasumatti gatallee qaba. Garuu asitti hiyyeessi meeqa kamtu jira, beelaan meeqa kamtu jira. Waa hedduu dhiyeessuun maaliif barbaachise? Garuu immoo warri waa qabu kun akkasuma immoo nama baay'ata. Akkuma qabeenya qabu san namas qaba, hiriyaa qaba, fira qaba. Isiin addatti hiriyaa qabdi, inni addatti hiriyaa qaba. Bakka barnaa ajaa'iba wallaahi lazim. Garuu garaagarummaan, wanni garaagarummaa nama godhu maaliin isin qabeenyu mallaqa qofa malee, waa hunduu silaa otoo jiraate akkasumatti dhiyeeffatama. Waa hunduu odoo jiraate akkasumatti dhiyeeffatama, akkasumatti nyaatama, akkasumatti dhugama. Hiriyyallee akkasumatti qabda. Akkas isin jechuu barbaada. Dhugaa biyya keenyallee akkasumatti jira. Obboleeyyan kee biyyoota Arabaa keessa jirtan hin cinqaminaa. Rabbiin isin bira haa jiraatu. Ani waan isinin jedhu qabu. Rabbuma isinii kadha. Rabbiin bakka isin jirtan Rabbi isin bira haa jiraatu. Kanatti aansuudhaan kan biraa wanni isinin jedhu hin jiru. Wal jabeeffadhaa, wal gorfadhaa, wal bira dhaabbadhaa isinin jechuu barbaada. Kana fakkaatee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ramadaanni guyyaa shanaffaa lakkoofsisnee jirra. Bultiin addunyaa haganuma hin teettu, hin fiigdi. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbii keenya galanne haa ga'u, isa fayyaa nuu kenne, isa soomne, isa Rabbii, isa salaanne, isa Rabbii keenya kadhannu, Rabbii keenya galanne isaan badi. Wallaahi alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wallaahi Rabbii keessan galatoofadha. Rabbii keessanitti dachaa dachaa shukrii galfadha. Meeqa kamtu akkataa, meeqa kamtu fayyaa dhabee mana yaalaa ciisaa jira. Meeqa kamtu harkaa luka dhabee kadhataa jira. Nuti fayyaa qabaannee dalagannee soomannee salaannee Rabbii keenya kadhannu Alhamdulillah Rabbil Aalamiin jedha obboleeyyan kiyya. Bakkuma jirtanitti wallaahi laziim maaliif fayyaan warqiin akka fayyaa kanaa hin jirtu. Fayyaan warqiidha wallaahi laziim nuti galata isaan beeynu. Nuti gaafuma dhibamne, nuti gaafuma beelofne, nuti gaafuma dheebonne, nuti gaafuma fayyaa dhabne Rabbii keenya kadhanna. Mee anuma isiniin jedhe du'aayin xiqqoo qabdu akkuma niyyaa abbaatiin Rabbiin fayyaa teessan isinii haa kennu. Rizqii teessan banaa isinii haa godhu. Umrii teessan dheeraa isin haa godhu. Rabbiin sanaa guutuu akkanumatti ana ahlii keenya wajjin maatii keenya wajjin Rabbi itti nu haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.